وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة، فمن يهديه من بعد الله؟ أفلا تذكرون؟ وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Akkana jaa رب العالمين سبحانه وتعالى. Duuba رب العالمين eega warra gartee yahudaadhaa, warra Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, waan jedhe isaan Nabi Muhammad akkamitti kitaaba kana kan nama diiniin akkamitti dhufaanu asitti jaanii histiidhaaf, takkaahuu waan nya'uudhaaf, takkaahuu qoodhuu dhabuudhaaf irra wal dhabanii, wal lolanii, kaan itti amanee, kaan itti kafree, badii adda addaa keessa seenanii. Duuba رب العالمين سبحانه وتعالى akkasii wajjiin gama diin islaam isaan yaame. Isaan nuti akkuma ummata gartee warra Rabbitti amaneeti yaanii, Rabbi lakkiisi wal qixaa miti jeeni. Badii isaan irra jiran hundaahuu eega ibsee, Rabbiin duuba warra Rabbii gaditti waa gabbaran, warra fedhii lubbuu isaanii jala deeman, warra Rabbiin isaan jallise kana, Rabbiin haala amala isaaniitii fi badiilee isaan irra jiran Rabbiin nu ibse, akka irraa nuti if eeggannuuf jechaadha. Duuba akkana jaa رب العالمين سبحانه: Mee naa odeysi yaa Muhammad. أفرأيت, sagartee yaa Muhammad, من اتخذ, nama godhate, إلهه, gabbaramaa isaa, هواه, fedhii isaa ka godhate. Ee, kanuma fedhii isaa gabbaru, waanuma lubbuun isaa as kanni jettu ka nyaatee dhugeetuma akkuma lubbuun isaa jettu ka dalagu. Yoo dhagaa gabbari jetteenis lubbuun isaa, fedhiin isaa dhagaa gabbaru. Yoo muka gabbari jetteeniis, yoo aduu, ji'a, wohuma garte gabbari jetteeniis, ka gartee gabbaraminsi gabbaraan gabbaramaan isaa fedhii isaa ka lubbuu isaa jala deemu jechuudha bara. Diin isaa wahuma inni jaalatu. Diin isaa wahuma inni yaabbatee deemuun. Namni gartee haalli isaa akkas tahe, wa adallahu Allaahu, ka Rabbiin isa jallise, calaa cilmin, beekomsarratti jechuun bar beekomsarraa Rabbiin thawaaba Rabbiin warra Rabbitti amaneef qopheeyse, jannata Rabbiin isaaniif qopheeyse kanarraa, cilmii ifa tawxiida Rabbiin qopheeyse kanarraa ka Rabbiin isa jallise, وختم, ammallee ka Rabbiin qollofe, على سمعه, dhagayaa isaarratti, ka gorsi isa gad hin seenne, ka gorsi isa gad hin seenne, gurra kanaan dhagee kaaniin gad naqu, akka nama dhagat dubbatuutti. وختم, ka Rabbiin qollofe, takaahuu cufe, على قلبه, على سمعه, dhagayaa isaa irratti, waan sharrii malee waan khayriin dhagahu, وقلبه, ammallee gartee qalbii isaa haqa fudhatuurraa ka Rabbiin isa balleeyse, qalbiin Rabbiin qalbii isaa isa doomse, qajeeltuma kan agarre jechaadha. وجعل, ammallee ka Rabbiin godhe, على بصره, ija isaa irratti, غشاوة, hagooggii ka godhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Ijaan ni arkaa, laakiin haqumachi ilaaleen arku inni. Rabbiin basiiraa isaa, argaa keeysaa isa jaamse رب العالمين سبحانه وتعالى. فمن يهديه, mee eenyu nama kanaa kan eenyu isa qaceelcha? من بعد الله, Rabbii gaditti mee jara kanaa kana eenyumaa qajeelchaa aje رب العالمين سبحانه وتعالى. Arabni ja'an warra dhagaa gabbaruu jira ja'an, warra gartee ziqayaa fi meeta tolchanii mana keessa kaayanii ka gabbaranii jira, sibiila jechaadha. Warruma fedhii isaa jala deemeetuma lubbuu, fedhii lubbuu isaa gabbaruu jira. Beekumsa Rabbiin isaanii kanne kana, aqlii Rabbiin isaanii kanne kana, argaa Rabbiin isaanii kanne kana ka khayrii irratti hin fayyadamneen, sharrii ni arkan, sharrii ni dhagayan. Ammoo khayrii hin dhagayan, akka waan hin dhageenyee tahan. Duuba jaa رب العالمين سبحانه وتعالى, orma kanaa kana ka Rabbiin dhagayaa isaanii qollofee, qalbii isaaniillee qollofee, qaceeltuma takka hin dhageenye, qaceeltuma takka qalbiinis laalanii hin fahamne, ijji isaanii sanii wajjin hagooggiidha, qajeeltuma hin harkan. Jara kana eega Rabbi qajeelchee, mee eenyumaatu isaan qajeelchuu taa'aa eega Rabbiiti? Wanni isaan qajeelchaa takkalee hin jirtu jechuudha. Eega azalitti Rabbiin gartee سبحانه وتعالى isaan akkana godhe jechuudha. أفلا تذكرون, sa hin gorfamtanii ija رب العالمين سبحانه وتعالى؟ Hin gorfamtanii gallallaaltanii jaa رب العالمين سبحانه وتعالى. وقالوا, ni ja'an warri gartee kaafaminsa inkaaru kun, warri kaafaminsa didu kun ni ja'an je'an mallee Rabbiin سبحانه وتعالى: ما هي, isiin waan taane, إلا حياتنا الدنيا, ee jiruu duniyaa tana malee kaafaminsi isinni kaafamtan jaan san, isin nuun jettan sun waan taane jiruu duniyaa tana malee. Jiruu duniyaa tana malee wanni ni kaafamnaa, akkana taanaa, jannata seennaa, adaaba seenna jennee haa itti cinqinu takkaleen hin jirtu jecha isaantu jaabara. وقالوا, ni jaan, ما هي, jiruu waan taane, jiruun wilii kaafamnu waan taane, إلا حياتنا الدنيا, jiruu duniyaa tana malee. نموت, numa dhumnaa, ونحيا, numa jiraanna. نموت jechuun nuti ni duunaa, ونحيا, ni jiraanna jechuun nuti yoo duunees ilmaan keenya jiraata, ilmaan keenya yoo dhumaniis ilmaan isaanii jiraata jechuudha. Wamaa yuhlikunaa, waanum fixu jaan, illa dahar, amata malee. Amatuma naanna'u kanaatu umrii teenya nyaatee halkanii guyyaa deemu kanaa umrii teenya fixa malee, dhumna malee. Wani nujjeesa Rabbiin isin gartee Rabbii isin ajjeesaa, Rabbii isin kaasaa jettan kun hin jiru jaan. Duuba akkana jaa Rabbal aalamiinaan: wamaa lahum, isaaniif waan taane, bidhaalika, jiruun duniyaa tun tanoma jiraannu tana malee jiruun biraa waan jirtuun isaan ja'an tuniifi amatumaan nu fixa jechuu isaanii kanatti, min ilmin, beekomsi tokkollee waan taane. Isaan beekomsaan akkanan ja'anii afaanumaan ifirraa waan beekomsi isaaniif itti hin jirre akkana ja'anii ija Rabbal aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Inhum, isaan waan ta'an, illaa yadhunnuuna, sehaa malee, sehoo malee. Isaan kun sehoodhaa fi sehaa fi jette jettee malee dubbii qabatamtuu takka tagartee isaanirraa fudhatamtu takkalleenuu hin jirtu ija Rabbal aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Waqaaluu, ni ja'an warri kaafaminsa inkaaru, maa hiya, jireenyi waan taane, ey mal hayaatu, jireenyi waan jiru, jireenyi wii kaanee jiraannu waan jiru, illaa hayaatuna duniyaa, jiruu duniyaa teenye tana male, ta amma keessa jiru tana male. Namuutu, ni duuna, wanaxyaa, ni kaana. Akkana jechuun nuti namuutu, nuti ni duuna, wanaxyaa, ni jiraanna jechuun, ey wayaxyaa fiihaa awlaaduna jechuudha jedhan. Nuti yoo dhumnees ilmaan keenyaa jira jechuudha jedhan. Takkaahu aayata taqdiimaa fi ta'akhiraa keessa jira. Naxyaa thumma namuutu jechuu keessa jira jedhan. Nuti ni jiraannaa, yoo duunees booda duunuus hin kaanu jechuudha jedhan keessatti jechuudha. طيب، duuba Rabbal Aalamiinaan akkana jee: namuutu wanaxyaa, nuti ni dhumnaa, ilmaan keenya nu booda ni jiraatanii akkana jedhan jedha. Takkaahu nuti gartee duraanis dhumoo taane. Dhumoo taane jechuun maniyyii taane, nuxfaa taane, eegasii jiraanne jechuullee jedhan. طيب، duuba Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee isaanirra: wamaa yuhlikunaa, waa nu fixu jaan, illa dahar, amata malee. Amatuma naanna'u kanaatu nu fixa malee wani nu fixaa takkallee hin jirtu jaan. Duuba isaan wamaa lahum, isaaniif waan taane ya Rabbal Aalamiinaan, bidhaalika, ja'insa ja'an isaanii kanatti, waan isaan ja'an, jecha ja'an kanatti isaaniif waan taane, min ilmi, beekumsi tokkolleen, beekumsi isaan gartee dhugaadhaan qabatamaa wanni isaan irraa ja'an takkalleen hin jirtu. Ragaan keessan maali jedhanii waan takkallee deebisaa hin qaban jecha. Inhum, isaan waan taane, illaa yadhunnuuna, sehoo malee waan taane jecha. Akkanuma ofirraa ja'an malee, sehoodha malee, sehaan ja'an malee, shakkiin ja'an malee waan qabatamaa takkallee hin qabanii jecha. Kaafamuuf taa'anii dalagaa isaanii irratti illee herregamuuf taa'anii jechuudha. Duuba akkana jaa Rabbal Aalamiinaan subhaanahu wa ta'aala: وإذا تتلى عليهم، hoggaa isaan irra qaramte, آياتنا، aayatawwan teenya, بينات، haala gartee isiin ifa baatuu taateen, takkaahuu tawxiida Rabbi isaaniif ibsituu haala taateen isaan irra qara'amte, shirkii irraa isaan dinniinoo haala taateen duuba isaan irra qara'amte. وإذا تتلى عليهم. Hoggaa isaanirra qara'amte, aayaatunaa, aayatowwan teenya, bayyinaattin, haala isiin ifa baatuu taateen, takkaa'uu haqaa baaxil isaaniif adda baaftuu taateen, maa kaana hujjatahum ya rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala, maa kaana, waan taane ja, hujjatahum, ragaan isaanii, hogguu aayanni rabbii irra qara'amtee, mee koottaa maalirra dhaabbattanii akkana jettan, hin kaafamnu maaliif jettan, waan akkanaa hoo maaliif dalaydan, rabbiin kunoo akkana je, hogguu isaaniin ja'ame, maa kaana hujjatahum, waan taane ja rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala, ragaaleen isaanii waan taane, illaa an qaaluu, jechuu malee waan taane ja rabbal aalamiinaan, i'tuu, dhaqaa, bi'aabaa'inaa, abbootiilee teenyatti, in kuntum saadiqiina, yoo dhugaa dubbatoo taatan. Akkana jechuun hoggaa aayini teenya ummata mushrikaarra qara'amtee, maaliif duunee kaafamna jechuu dhabdanii, maaliif hin kaartan kaafaminsa kan hoggaa isaaniin ja'an, isaan kun duuba akkana ja'an jaa rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala, abbootiilee teenya fadhaqaa gaafadhaa ja'an isaan. Mee abbootiilee teenya tun haa kaatuu ja'an, abbootiileen teenya haa kaatuu ja'an. Isaan kun maaliif hin ka'in ilaa amma, maaliif hin ka'in ja'an, maaliif hin kaafamin ja'an? Osoo gartee dubbiin teessan tun dhugaa kataatu taate, osoo dubbiin teessan tun ni kaafamtaniin kun osoo ka dhugaa ta'u ta'e, abbootiileen teenyaahuu silaa qaata ka'anii ja'an. Takkaahu abbootiilee teenya dhaqaadha, warra dhume kanatti isaan haa ragaa nuu bahanii ja'an. Dubbiin tun dhugamoo dhugaa miti, haa ragaa nuu bahanii isaani warri du'ee qabrii jiruu ja'an. Dubbii sammuu namaan fudhanne ja'anii bar. Ummata rabbiin jallise. Rabbiin dhabamarraa isaan argamsiise dandayaadha isaan kaasuu irratti, tana gallallaalanii waan ijoollee nu beektu tana waa gadi lallaalan isaan kun. Oguma takkallee huu isaan abbootiilee isaaniitiin ragaa godhatan. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna jedhan. Nuti faana isaanii irratti irkannaa jedhan. Duuba namni du'ees waa hujjaa namaan ta'u, baaxil namni hedduun irra jiraateefis waa gartee hujjaa namaan ta'u, ragaa namaan ta'u. Tayyib. Duuba akkana jedha Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aala, qul, yaa Muhammad, Allahu, Rabbiituu, yuhyiikum, isin jiraachisa addunyaa tanarallee, ka nyaataa dhugaatii isinii kannu, fayyaa isinii kannee akka ilmaan hortan isin godhee isin jiraachisu Rabbal Aalamiinaadha. Thumma yumiitukum, eegasi isumaatu isin ajjeesuu taa'a. Thumma yajma'ukum, eegasii illee walitti isin qabu taa'a. Ilaa yawmil qiyaamati, gama guyyaa qiyaamaa, laa rayba fiihi, ka shakkiin keessatti hin jirre sun keessatti walitti isin qabu taa'a. Akkanatti isiniin haftu, nyaattanii dhuydanii bashannantanii akka feetan taatanii jiraachuun kun isin hin baasu. Kaafamuuf teeysan, yaa warra kaafaminsa inkaartan. Yaa Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aala. Kun deebisaa isaaniiti. Deebisaa isaan fa'atuu bi'aabaa'inaa in kuntum saadiqiina jedhan. Deemaa abbootiilee teenya dhaqaa, yoo dhugaa dubbattan taatan, mee isaanuu. Eega du'anii haa kaafamne haa ja'anii, mee haa ka'anii dubbatanii, takkaahuu isaan ragaa hanuu bahanii, ni kaafamtan ja'anii itti isaan amanna faa ja'an jechuudha. Qawlii takka irratti jecha. Kun hundinuu isaan hin baasu. Rabbuma isin jiraachisa duniyaa keessattis, hoggaa umriin teessan dhumtees isumaatutu isin ajjeesa, eegasii walitti isin qabee isin kaasa guyyaa qiyaamaa ka shakkiin keessatti hin jirre sun keessatti jecha. Akkuma jalqabarraa dhabamarraa isin argamsiisetti isin deebisuu irrattis dandayaadha Rabbal Aalamiinaan. Walaakin ammoo haa jennu yaa Rabbal Aalamiinaan, akthara annaas, irra hedduun namaa, laa ya'lamuuna, hin beekanii ija. Waan silaa gartee namni xiinxalee galan aqlii keessaa qabu argu kun isaan hin argan jaa Rabbal Aalamiinaan subhaanahu wa ta'aala. Qalbii isaanii keessatti hagooggi jira. Mataan isaanii gallalaalee humaa takka illee xiinxalee hin argu. Nyaatanii dhuganii addunyaa tanarra taa'uu malee, isaan akkuma loonii, akkuma beeyladaa taa'uu malee, waan guyyaa boruu isaan mudatu taa'uu laalanii hin beekan jaa Rabbal Aalamiinaan subhaanahu wa ta'aala. Amanni mee akkamitti isaan fixa? Wamaa yuhlikunaa illa dahr jaan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami akkana jee: yu'dhiinii ibnu Aadama je, ilmi namaa na cinqa je. Riwaayaa takkatti yasubbu dahra wa ana dahru ja Rabbal Aalamiinaan, biyadi al-amru uqallibu al-layla wan nahar. Halkanii guyyaan nu fixa jaan, isaan amataan naanna'ee dhufee nu fixa jaan. Mee akkamitti amanni kun naanna'ee isaan fixa? Ka isaan uume Khaaliqa, ka isaan ajjeesu Khaaliqa, ka qabritti illee isaan gaafatu taa'u Khaaliqa Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aala. Amannii fi uumaa Rabbiiti, Rabbiitu uume. Khayrii takkallee fiduudhaa fi balaa takka namarraa deebisuudhaafis Khaaliqa malee amanni waan takkallee namaaf hin godhu jechuudha. Wa ana dahruun Rabbiin gartee wa ana dahru je hadiisa qudsii kana keessatti, ana muqallibu dahri jechuudha. Biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahaariin wa ana uqallibu dahra jechuudha. Wa ana muqallibu dahri. Ka amatuma sanuu gara gaggalchu, ka oowwa fidee qabbana fidu ana jaa Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Saniifuu gallallaalanii waan Rabbiin isaan irraa barbaadu qabatanii gara deemuu qaban jecha. Duuba Rabbal Aalamiinaan akkana jee eegasii: walillaahi, bar Rabbiifi, mulku samaawaati wal ardi, dhuunfachuun dachii fi samiidha. Dachii fi samiin tun hundinuu milkii Khaaliqaati. Dhuunfaa Khaaliqaati. Rabbiitu uummate, makhluuqa isaati, uumaa isaati. Wa yawma taquumu saa'atu, guyyaa qiyaamaan dhaabbattu, yawma idin, guyyaa san, yakhsaru, ni hoongawa, almubxiluuna, warri addunyaa tana keessatti badii dalagan, kaafirtawwan, warri badii adda addaa dalagan, warri sahaabota cinqan, warri ambiyoota cinqan, warri saalixoota cinqan, warri Rabbi kafran, shirkii jala deemanii tawxiida lakkisanii, guyyaan san bar guyyaa warri gartee baaxilaa, ummanni gartee badii adda addaa dalagan kun keessatti hoonga'u ja Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Guyyaa san gaa Rabbiin nama hundaa'u haqa isaa kannaaf jecha. Wataraa, ni agarta jaa Rabbiin, kulla ummatin, cufuma ummataatu, tuutuma hundaa'u ni agarta jaa Rabbal Aalamiinaan, warra ammaan dura dabre kana hundaa'u jechaadha. Jaafiyatan, ta gartee jilbiibbattu tahuudha agartee yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Jilbarratti jilbiiffatti akka herrega godhamtuuf, akka fuulduree Rabbi dhaabbattee herregamtee hisaabamtuuf jilbiibbattee, jilba isaanii irra gajja'anii xuullawanii taa'anii jilbarratti. Guyyaa boruu san herrega godhaman. Wataraa ni agarta kulla ummatin cufuma ummataatu jaafiyatan jilbiibbattuu takaahuu xuulloytuu. Kullu ummatin cuftummaan ummataatu jaa rabbal aalamiinaan tuutti hundinuu qawmiin Nuuh, qawmiin Caad, qawmiin Samuud hundinuu, qawmiin Muhammadis hundinuu walumaanuu tud'aa ni yaamamti jaa Rabbiin cuftummaan tuutaatu ni yaamamti guyyaa qiyaamaa san keessatti. Ilaa kitaabihaa gama galmee isiidhaa ni yaamamti jaa rabbal aalamiinaan galmee dalagaan isiidhaa keessa jirtu tuuta hundaa'u xiqqoo fi guddoon ka keessatti isaaniif galmooyte jechaa fi gochi isaanii hamtuu fi toltuun jecha. Duuba isaanii ni jaama yaa Rabbiin al-yawma arraan tana tujzawna galata galfamtan maa kuntum ta'maluuna waanuma ka dalaydan taatan addunyaa irratti galata galfamtan. Ka toltuu dalage jannataan, ka badii dalagee adaabaan galata galfamtanii ija rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala. Haadhaa kitaabunaa yaa rabbii subhaanahu kunoo kuni galmee keenya ka isaanirra galmeessine isinirra galmeessine. Rabbiin gaa wa kulla shayin ahsaynaahu fi imaamin mubiin jedhe. Wa kulla shayin ahsaynaahu kitaaba yaa rabbal aalamiinaan maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Haadaa kitaabunaa kunoo kun galmee keenya yanxiqu alaykum isinirra dubbata isinirra ragaa baha bilhaqqi dhugaadhaan waan takkallee waan isin hin dalagin isinirra hin kaa'u waan inni isin hin hojjatin isinirra hin kaa'u dhugaan isinirra ragaa baha. Innaa kunnaa nuti ni taane nastansikhu ka barreessinu maa kuntum ta'maluuna waan isin ka dalaydan taatan ka barreessinu taane ja ka galmeessinee barreessinu taane ja Rabbiin waan isin dalaydan. Fa'amma alladhiina aamanu ammoo isaanowwan Rabbitti amananii dhugoomsan wa amilu saalihaati ammallee toltuu dalagan fayudkhiluhum isaan naqa rabbuhum rabbiin isaanii fi rahmatii rahmata isaa keessa jannata isaati fadlii isaatiin khannaa isaati rabbiin subhaanahu wa ta'aala rahmata isaatiin dhaalika duuba rabbiin rahmata isaa keessa isaan naquun san guyyaa boru huwa alfawzu alcaziim sun milkii huwa alfawzu almubiin milkii ifa bahaa tahe eja rabbal aalamiinaan milkii dirree bahaa tahe milkii gaariidha yaa rabbal aalamiinaan. Wa amma alladhiina kafaruu ammoo isaanowwan qaalii rabbii didanii kafran isaaniin ni ja'ama yuqaalu lahum jecha isaaniin ni ja'ama afalam takun aayaatii sa aayatowwan tiyyan taane tutlaa alaykum ka isin irratti qara'amtu ka isin irratti dubbifamtu hin taane fastakbartum duuba ka boontan isin aayatowwan tiyya sanitti karraa garagaltan qeebaluu diddanii fudhachuu diddanii wa kuntum ammallee taatan qawman orma mujrimiina ummata badoo taatan warra badii dalagu warra nama miidhu ummata gartee qaalii rabbii didoodha taatanii ijaa rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'ala isin akkanan taane taatanii jirtan jechuudha. وإذا قيل وقا جامع يا رب العالمين إن وعد الله بر بايلمني ربي حق دقادا والساعة قياما لين لا ريب فيها دفو خيستي ممن سي خيسن جر وقا إسانين جامع قلتم نيتنسن ما ندري نتوان بينه ma saa'atu sa'a waan taate qiyaamaan tun waan taate nuti hin beeynu jettanii isin inkaartan gaafa addunyaa keessa jirtan. In nadhunnu nuti waan yaannu waan seenu illaa dhannan sehaa malee waan yaannu in nadhunnu waan yaannu qiyaamaa isin jettan tana illaa dhannan sehaa malee. Dhugatti hin fudhannu. Wamaa nahnu, nuti waan taane, bimustayqiniina, dhugoomsoo waan taane jaan jaa Rabbal Aalamiina subhaanahu wa ta'aala. Qiyaamaan tun ni dhuftii, ni argamtii, ni kaafamnaa, nuti ka dhugoomsinu hin taane jettan. Isin gaafa addunyaarra jirtan akkana jechuun turree, isin jechuudha turtan. Duuba Rabbal Aalamiinaan akkana jedha: arra kunoo kaafamtan, dhuftan, galmeen keessanilleen dhufe isin bira jira. Wabadaa lahum jaa, Rabbiin isaaniif du'a mul'ate jaa. Qiyaamatti gaa, guyyaa boru aakhiraa keessatti ammallee ugaa isaanii mul'ate jaa. Sayyi'aatu maa camilu, badii waan isaan hojjetanii, warri zinaa dalage, warri nama arrabse, warri nama ajjeese, warri haram nyaate, warri dhala nyaate, warri horii namaa dharaan nyaate, hundi isaanii, warri wal miidhe, xiqqaa fi guddaan hundinuu badiin isaanii hoggaa mul'atte. Waxaaqa bihim, duuba ammallee isaanii marse, takkaahuu isaanitti bu'e. Maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wanni isaan addunyatti itti gartee qishnaa godhan, hanjamaa godhan sun hoggaa isaanii dhufee isaaniin marse, takkaa isaanitti argame, hin kaanu yaanii hoggaa kaafaman, qiyaamaan hin jirtu yaanii hoggaa qiyaamaanis isaanirra dhaabbattee hoggaa ija isaaniitiin argan. Isaan kun duuba isaanii ni ja'ama jechuudha. Waqiila, ni ja'ama je isaaniin, hoggaa kaafamiinsa isaanii ifitti harkanii sheenawanii, yaa Rabbi dunan nu deebisi ja'anii, badii isaanii hunda hoggaa argan. Waqiila, ni ja'ama je isaaniin, al yawma, kunoo arraan tana, nansaakum, isin lakkifna, kamaa nasiitum, akkuma lakkiftanitti, liqaa'a yawmikum haadaa, qunnamiinsa guyyaa keeysanii kan akkuma isin lakkiftanii kijibsiiftanitti nutiis isin lakkifna. Akkuma duniyaa keessatti gabricha kiyya Muhammad lakkiftan, diin kiyya lakkiftan, dantaa dhabdanitti, arra nuti isin lakkifna, waan takkallee isiniin goonu, khayrii nuti isinii goonu takkalleen hin jirtu, hujiin keessan isin haa baasu jaaniin jechuudha. Akkuma ammaa irra addunyaa kanatti illee uummanni kaafiraa guyyaa mucaan dhalate islaamummaa irratti ni beekanii, ka'anii qeensoota bira geessanii bishaan itti biifanii maxaysan. Guyyaa inni gartee du'ee haada maatabaa irraa muraniiti, wilii sii fi rabbii kee wal beeka jedhanii boolla darbanii biraa galan. Addunyaatti bar beekaati itti hidhanii, itti biifanii, bishaan itti rarraasanii akka inni islaamummaa irra dhalatee beekanii beeke. Qiyaamaa sii fi rabbii wal beeka jedhaniin. Arra booda nuti waan takka sirraa hajaan qabnu jedhanii jechuudha. Shayxaanni. Duuba jaa Rabbal Aalamiin, arra akkuma isin diin addunyaarra lakkiftanii kheyrii carraaqqachuu qaalii kiyya lakkiftanii diddanitti, arra nutis isin lakkifna jaa Rabbal Aalamiin, ibidda keessatti haa waadamtanii. Wama'waakum, qubsumti keeysan, annaaru, ibidda jaa Rabbal Aalamiin, qubsumti keeysan, bikki isin qubattan, manni keeysan ibidda. Wamaa lakum, waa isiniif hin taane, min naasiriina, tumsoon tokkolleen isiniif hin taane jaa Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. Azaaba Rabbii isinirraa deebisu, ka isinii dirmatu tokkolleen isiniif hin taane. Dhaalikum, kunoo sun jaa Rabbal Aalamiinaan, galanni amma isinii galchinu kun jaa. Ibidda keessa waadamuun kun, ibidda keessa taa'uun keessan kun, bi'annakum, sababaa isin, ittakhadhtum, godhattaniifi, aayaatillaahi, aayatawwan Rabbii, huzuwaa, qishnaa ka godhattan, tapha ka godhattan, itti gartee hanjamaa ka gootan, itti qoostan, diddan, tuffattanii itti boontan. Wagarratkumul hayaatu dunyaa, jiruun duniyaa isin dayde, bareedinni qaama keessanii, furdinni qaama keessanii, ilmaanii fi warra keessa jiraachuun, qabeenya keessanii wajjin. Addunyaa keessatti dagamtan, jireenyi duniyaa isin dage duniyaa keessatti. Falyawma, kunoo arraan tana jaa rabbal aalamiinaan, laa yukhrajuuna minhaa, ibidda jahannam irraa hin baafaman ja'a, ibidda irraa hin baafaman. Walaa hum yusta'tabuun, isaan ammallee waa gartee gama gartee addunyatti deebi'uu, gama xa'aa rabbii deebi'uullee isaaniif hin hayyamamu je. Walaa yusta'tabuuna jechuun isaan gartee isaaniif irra hin dabramu, uzriin isaanii irraa hin qeebalamtu, alaalalli isaanii irraa hin qeebalamu, uzriin isaanii takkaleen, tawbaan takkalee irraa hin qeebalamu. Walaa hum yusta'tabuuna jechuun tawbaan takkalee irraa hin qeebalamtu. Wanni isaan addunyaa tanatti balleessan sun arraan tana isaan irratti haqa taatee, yoo tawbataniis ni deebina jedhaniis udriin isaanii takkalleen irraa hin qeebalamtu jecha. Falillaahi, rabbumaafi, alhamdu, faaruun ka faaruu haqa godhate rabbi jecha. Rabbi samaawaati wal ardi, rabbiin sunuu rabbi torban samiidhaa uume ka ta'e, wa rabbi al-ardi, rabbi dachii torban uume ka ta'e, rabbi alaalamiina, rabbii caalama kana hunda argamsiise ka ta'e je. Akkana jechuun bar rabbii tokkicha dachii fi samii uume, ka aalama kana hunda uume, isa faarsaa, qaalii isaa godhaa, isa jala deemaa jechuudha. Walahul kibriyaa'u, boonni isumaafi, fi samaawaati, samii torban keessattii fi wal ardi, dachii keessatti illee guddinni ka guddina haqa godhate rabbii tokkicha. Walahu, rabbiif, alkibriyaa'u, guddinni, cazamaan, ol tahinsi, booninsi isumaafi, isuma qofaaf jechuudha. Samii keessattii fi dachii keessattis ka gabbaramu isa haqaan, ka tasbiha godhamu, ka qulqulleeffamu rabbii tokkicha jecha, ka dachii fi samii uume. Samii keessatti malaayikaan hundinuu ka sujuuduu fi ka dhaabbatuu fi ka kadhatuu fi hundi isaaniitu rabbuma tasbiha godhan. Wal ardi, dachii keessatti illee akkasumatti mukaa fi citaan, jinnii fi insiin, warri amane hundinuu rabbiif tokkicha subhaanahu wa ta'aalaa, rabbii tokkichaaf tasbiiha godhanii, ibaadaa godhanii qulqulleeysan. Wa huwa, rabbiin, al-aziizu, isa jabaa tahee, al-hakiimu, isa ogeeysa tahee jedhe. Rabbiin gartee addunyaa tanarratti illee nun salphisinii, guyyaa boruullee nun salphisinii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra waan dhagee kana fayyadamee kalaamni isaa kunillee ragaa ba'uuf irraa nu haa taasisu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.